Siin nama gaa siin laala siin laala. Ayyee tamaam tamaam wal agarre wal agarre tamaam ayyee. Faraan dhiiraa baratiin qaanfattu isa booyuu. Maal si gochisa? Ilmaan Oromoo akka isaan wal Bookiyyaa garaan si nyaadhe ganaadhaan si nyaatu ta'a. Jaartii Jaartiin isaa mana hin jirtu ni beektaa. An ka rahmatan godheef ka. Bira dhiistee maa biraa qaba? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota fi hordoftoota maatii chaanala keenyaa salaamtaan ta'e tan onnee irraa kaatee isin bira geessu isin jenna. Har'a Liinaa biraan jira. Salaam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota daawwattoota keenyaa jirra jirtu isiniin jechaa nuti isinuma jirra. Har'a faraan kunnoo na biratti argama. Yaada isaallee walumaan barra yaada isaallee hin beekne. Anarraan tana sitti hin dhufe. Mayyee. Atis laata akkuma isaaniiti jeetiin ofirra. Har'aan Maal tana silaa maaltu maaltu mee haasoo natti hin dheeressin. Haasawa maaliin si dheereessu jira? Maal ta'us Intalaanan silaa bira geesse. ati akkam godhattee intala isaa? Yaani haa intaltii kaadhimaatii. Mayyee. Ni beekta haati tasliim. Eenyuun jira? Intalaanan silaa bira geesse. Tasliimaa bira geesseetiin Akkam godhattee bira geessite? Yaani haa Nama bira. laafa maali haa haalaata inni irra jiru san agareetiin agareetiin ka haa gargaartuu jee bira geesse. Mayyee. Bira geessinee guyyaa tokko hojjetatteenyee mana hundaa hojii tolchinee maal jennee achi booda viidiyoo takkaa umarree wal barnoota jennee akkasitti achi booda mana harree yaani hojii daddalagnee anu hojii daddalagee achi booda Ati mee kunnee usi? hin deebine. Namni dur jirtii yaaddoo akka jaartiin bira hin jirre ni beekta. Waraabeessarra foon feetaati. Akkasii miti na dhagaa atis amma akka uummataan ta'in itti haasawwan irraa fixadhu haa maal taate yaallina. Haasawinummaan kee kun aarsamee fixadhu. Akkam maaliif maaliif si aarsa anaa an haa gargaartu jeetiin khayrii yaadii bira geesse Bira malee. geessite akkamitti akkam godhe duba? Akkam godhee an guyyaa lama daafa bira deebine guyyaa lama gisee bira deebine akka malee na godhe yaani yeroo sanitti jarjaratti sa'a malee hin deeme anis narra bilbilanii gisee narra bilbilanii ka'ee utaale karaa dalagaa yalla tamam si gargaartu jeetiin biraa utaale kanuma narra bilbilee ganaa mana kiyya hin dhufinii. Maali? Maalittiin si beeka giseen bira dhaqu qara mana kiyyaan dhabe maarree jee kana achi shoora kana baasee intala na garagalche intalaan hin silaa jaaladhu na garagalche Amma isin si garagaltee jechuudha. isiin amma achi jirti hoo Achumattuu galtee. achumattuu galtee Si haati hafidee waraabeessarra foon fe'e. Jaartiin isaa mana hin jirtu ni beekta. an ka rahmatan godheef ka Bira dhiistee maa biraa gabbaata? rahmatan godheef ka Rahmata gooteef dhuga. Gargaartee miisi. Qabattee atuma deemuun isaa si yaaman sanitti. Maalittiin beeka an nama akka kiyyaatiin see nama nama hunda akka kiyyaatiin see Namni hundi akka keetii ta'uu hin danda'u barbaraan. Maal taate san ijoollummatiin. akkam ijoollummaa maali sadina Hayyee amma isummaan tunuu ta'a akka mita jalaa si jalaa garagaltu gara isaa. Garagaltee kan beena waan itti qaree waan itti qaree sammuu isaa waan inni itti qaree maalittiin beeka tanuma gisee narra bilbilanii ganaa qarqara mana kiyyaan dhufinii ganaa maarree hin ta'inii Akkana taatu sabana ammaa duba namuma gargaaru sanuu taatu An ganaa kakadhee wallaahi ganaa numaa nam tokko ol jee numaa gargaaru jeetiin kakadhee. Maali gaa? Maali waan hin taane narra kaayee fidee akkam jee intala maallaqa irraa fuutee maal jee isiin itti himtee jirti viidiyoo itti himtee jirti akka jetteen huccuu fi huccuu fi maaree naa bitee akkasii waan takka maallaqa isiin waan takka irraa hin nyaanne huccumaa fi Akka fadhinnaa isiitti na kennite. An dirqamaan fidi jee tumee irraan fuudhe. Maallaqa isiin si kennitee jirti sila. Maallaqa haa bakka dalayduu dooraara 600. Hayyee. Si kennite. Natti hin kennine dalagaa irraa haa baatii baatii galtee baatii Baatii galsanitti irraa fuudhee haa Wayii miti. dhadhaan wayii balleessiti wayii balleessita jee kophaa kaa'e. Hayyee. Akkasitti sanuma haa tulfoona asirraa bitee fi Hayyee. tulfoona asirraa bitee fi huccuu asirraa bitee fi Aha namni kun huccuu malee wanni malee akkam jiraata nyaata malee nyaata raashinaa asirraa bitee fi Isiin tun jaalala ta'e san ta'u hojii dabarsitan san quban qabdu gama yaaddoo garagalti. ol baatee garagaltee barra si beekuu maarreedha Qilleensarra jettee. moonumaa sooshaal miidiyaa gubbaa baatee moo? Wallaahi sooshaal miidiyaa miti haadha miidiyaa irratti ol baatee akkas jette. Way ajaa'ibuma qabdi immoo. Maaliin tuqe mucaan mukaan tuqe moo maali kam godhe yaaddoonoo? Halaas ammaa hin boo'in nurraa dhiisiree maali? Dhalaa jettee boocha. La an akkamumatti namni nan khayrii yaadeef akkamitti akkana nu godhaa jeeti Nama ammaa tanaa garaa na yaadu jira. dhagee siifin hima. Nama ammaa khayrii yaaduufin hin taatu siifin hima. Edaa yaaddoon nama akkanaati an nama akkanaatiifuu isan taa'u. An silaan nama akkanaatti beeka isa kana. Kalaas faraan maal taate isaati amma dhiiraa baran qaanyiidhaa baru. Nin beekaa dhiira bas kaana nu gizeeti kheyrii yaaddee fi akka malee si godhe. Way ajaa'ibuma immoo Akka yaaddu malee- yaaddu akki kee kun waa gaarii miti wallaahi laazim. Nama tokko gargaarsa siif godhee musaadaa siif godhe akkamitti deebitee gaadimaa isaa ta'e inni jaalatu itti garagalchite obboleessa kiyya. Yoo dhugaan jaalattee jiraatte illee irraa dhaabbadhu antaniin dhugaan sii dhaama. Maali akkana nama baruu yaaddu qaanyiidha akki kun baru. Hayi maali akki kunus Faransiif yaadeetii ilmaan keetiif yaadeetii kanaa si gargaartu jee wajji dhufan. Ajaa'ibuma qabu haa wallaahi inni numaata. An kaama dhaamsuma. Yaani akka ragaa irra baatan jeetiin akka ragaa irra itti taatan yoo inni isa kana akka malee godhe akka ragaa baatan na wajjin jeetiin bakka tana atiif ol si dhufee sitti bakkaan dhaqu hundaa namni hundi ati kana ati kana ati kana jedhanii mataa shirna godhan. Laa ati akka isaan mataa shirsu godhumteeti waan mataa shirsu godhaniif hin qabdu bara. Faraan dhiiraa mi ati? Ish dhiira ta'e gaa maali akka dhalaatti booyuun? Maaltu si boochise? Maali wanni na boochisaa isa kan jirtu an isii jechaa fi miti an akkamitti akkana na An godhaa manatti itti dhaqa amma kalaas an akkamitti akkana na godhaa jeetiin dhageessi. taraa mataa na jira. Manatti itti dhaqaa yaaddoo. Maaliif yoo jette akki kun akka hin taane yaadan fakkaanna yaadni akkanaa kuni. Maali inni ilma namaa tahee nama tokko ka gargaarsa godhiif jee namni itti geeffate qaadhimaa namaa ta namni jaalatu ta namni yeroo hedduu wajjin ture gizee guyyaa keessaa nama jalaa garagalchu innummaanoo akkamii yaada yaaddummaan kunu kalaas ka faraan dhiiraa baratiin qaanfattu isa booyuu maaltu si boochise dila kana hunda ol jiime ol jiime faraan An akka malee hin ta'eera. maal Wallaahi Akkam taate? akka hanganaa kheyrii nama hin yaadne na godhu jira kiyyaan kun. Ammaan irratti dawwalaa dhaabbadhu yaaddoo waan inni kana dalageef ammaan irratti dawwala dhaabbadhu. Aloo. Salaam alaikum. Akkam nagayaame? Fayyaadha yaaddu maamisa? Ee anaa bal'iinaadha. Nagee wallaahi fayya nagee maaltu jira miti? Maaliin afaan miti mee amma ifiifuu ta biraatiifin si dhufeeti. Way ati akkamitti ilma dhiiraa akkana boochisa rabbii kee sodaadhu. Way akkamitti kana nama boochistaan nama akkanaa kanaa os hin seene. Maal goote waan maal faraan maal goote akkana boochisu jirta ati akkamitti akkana daleedda yaaddoo. Ee akkami badii hojjete inni? Laa akki kun sirraan eegamu wallaahi yaaddoo keenya. Nama tokko ka gargaarsa sii godhee intala dhalaa takka si fidee nama gargaari siin jee akkamitti akkana gootee ilma dhiiraa boochiste qaanyiidha akki kuni. Manguddummaa maal na ergata boo'insa isaa kanaa garaa na nyaate. Wayii. Isaa akkam goggoratamoo? Anjama gootaa isaa yaaddoo. Ati kamin nama tokko nama nama qaadimaa namaa ta'e inni fuulduraaf abdatu kaayyoo fuulduraatiif kaayyatee taa'u jalaa garagalchitee Irra dhaamsi, irra akkanatti dhaamsi. isa boochise. Irra dhaamsi irra dhaamsi irra dhaamsi wallaahi xiyyaana manatti ni dhaqa. Mee dhaabbadhu dura. Wallaahi manatti ni dhaqa xiyyaana irra dhaamsi irra dhaamsi sin jeera. Mee dhaabbadhu ati. Dila kana hunda hin jarjarin kaati amma. Dhaga'i. Maaliin irratti maaliin jarjara deebisaati. maaliin jarjara Waan maaliin jarjartu jarjara. An ammaan tana xiyyaan kun waan hin taane narra yaadeemi. Akkamitti hin jarjarinii tun eessaa eessaa si Dhaabbadhu dhufti mee ati ittiin eessumaa deebisa. Akkamiin ati nan dhufne maali jarjarri dilli kun? Aloo? Isa irratti deebifta isa sanuu. Dhiifama bar isaan usisiise jeetiin tilifoona sirra cufe. Booyu jira ree ammaa silmoo namaa ati kana dila kana boochisuun maali yaaddoo qaanyiidha. Eegaa ilma dhiiraa akkamii boochista? Ati waan akkana akkamitti irra daleeydamee qoy? Yaaddoo akkanni sirraan fakkaatu ta'a yaaddoo. Ani akka obboleessa kiyyaattiin si gorsa waan takka dhageessiifin hima. Ati osoo jaartii teessi jalaa namni garagalche ni feeta akkanattiin dhiiga boo isiin ni jaanii namni deebi'e. Qaadhimaa fi jaartinis takkuma ree maali amata hedduu wajji jiran akkamitti jalaa garagalchita xiqaanyiidha. Mata hedduu jatti qofa jiran baara waan irra kallaan irraa dhaqee fudhe inni. Laa laa waan akkanaa sirraan eeggamu. An akkana dalayda jeellee si yaadne kan wallaahi. Akkamitti hubataa inni callisee akkamitti maallaqa itti ragalaa biyya kana akkamitti nyaatanii. Maallaqa maal nyaata jaalattee itti kan teema wayi dirqamaan irraa fuudhe. Ee jaalattee itti kan ta'e bas yoo diddellee irraa fuudha kan inni. Laa laa atilleen akkana hin jeeyin. Waan akkanaa dhisi atis boruu namni kana si boochisa ni beektaa fuuldura kee yaadi garuu. Dhaggeeffadhu Liina. Ayyee. Yooniin badii hojjette waan akkanaa kana yoon hojjette. Sa badii badii tasa sanuu Mee hin qaanfattu. uskaa uskaa ati sa. Irratti haa hojjetamu wanni kana. Ammoo inni baalagummaa irratti hojjete. Ati duba karaa si nyaatteeti ka jalaa fudhatte moo akkami silaa yaadni kee. Gara si nyaatte moo isummaan tunu wanni isa jalaa garagalchiteef. Inni illee garaara nyaate inni illee garaara nyaattee fudhe kaa ilmaan Oromoo akka isaan walitti. Bookiyyaa garaan si nyaadhe ganaadhaan si nyaatu ta'a ganaadhaan si Waan nyaata. na dhageeffadhu faraan calji waan akkanaa kun sirraan eeggamu yaaddu ammaan dhaabbadhu dubbii itti jirtu tanarra. Dhaabbadhu kalaas dhiisii bira ilma dhiiraa boochisuun sirraan fakkaattu atilleen boruu ilmi dhiiraa tokko kana dhiiga si boochisuu ta'a. Laa ani dhiisaa fi qoy. Ee irraa dhaabbadhu. Haa ajiin koo akkasumatti. Ee irraa dhaabbadhu akka duraan wajji jiraachuu jiranitti wajjin haa jiraatani. Dhaggeeffadhu. Ah, Ani bara waan isaan wal godhan maalitti quba qaban na bira fidee miti. Si bira fidee fuudhi jee sitti hin finnee bara. Maal fuudhee maal? Maal irratti itti garagalchitee dubooree akka isiin isa jalaan dubbanne gootaati. Dogoggortee jirta ani si garagalchine. Maayyee kalaasii wali garagalchee intala dhagee na dhageeffadhu. Intala duraan isa jaalachuu jirtu ta duraan nagayaan jiraachuu jirtu eeguma si bira dhufte itti garagaltee akka duraanii deebisi ilmoo namaa. Laa rakkuma rakkuma natti himattee rakkuma keessaan isii baase. Laa rakkoo keessaa isii baaste siin hin ju'aniiti ammaan irraa dhaabbadhu ilmoo namaa akka duraanii deebisii gammachuudhaan wajji haa jiraatanii. Beekte? Haa? Nama rakkoo qabu har'aas boruus walumaan hin dhaabbadha. Rakkoof dhaabbattee jechuudha amma ati faraan boochisuun kun. Waraayyoo Maali qe'ee masqaleeti? Ati calji. Gaafa isin asirra rakkattii dallaalaa harka jirtu san inni eessa jira eessa jira bakka tam jira. Dhaabbadhu mee. Eessa jira kan akkisaa kun eessa jira. Ati uskaa. Maali nu sosaamu waan hin taane haasawu jiraan kiyyaan kun. Kalaas dhagee yaaddu. Dhiifamaa wajjin bal'inaanis wal bira dhufnee haasofnaati amma immoo garuu dhaabbadhu irraayitii ilmaan namaa walitti deebisi. Waan waagaa waagaa inni itti galattee bira. Waadaa maaliin si gala kun Sa maali karaa fi Haasoo karaa biraa nan ofinna harka amma waan biraa nan Yaa, haasofsiisiniiti sittiin dhufa sanichumatti. Saniifuu nin dhufaatii waadaa sanii fi tanaas walumaanuu dhufeetii wajjin haasofna. Mucaa kana gorsi gorsi ammallee gorsi. Mucaa ati Maaliin ati kas gorsaa gorsuu mitiiti atuu gorsa feetaati dhufeetiin si gorsaa tuyi. Gorsi kunoo deeggadda ani hojii jiraa isii naqee miti ammallee geessee hojii irraa baasi. Laa laa atuu if gorsi dura agguu ati if gorsite boodaan deebi'ee yaaddoo dhage yaaddoo taa yaaddooti nama akkanaatiif sin taawan. Wuuyi mee dhufeetiin bal'inaan wajjaa sana yoo ilma dhiiraa boochisuun Boo akkanaa yaaddoo sirraa fakkaata. yaaddoo akkaan sin jeeti ilaal wallaahi usii kabajaa teetiin kabajaa teetiin ilmaan kee guddifadhu wallaahi yoo waan biraa barbaaddachuu baatte malee wallaahi fidee ilaal amma. akkaan sin jeeti Naa ilmaan fudhadha kee wallee ilmaan biraa. usmeeti ilmaan sin jeeti boo yaaddoo Afaan Oromoo ni beekta afaan Oromoo. An afaan Oromoo hin beekuuti na dhagahi ilmaan kee yoo ustee kabajaan guddifattee ni guddifatta. Ammoo yoo akkas fedhuu baatte an humnaanis tolaanis akka Mee fedhe fidee akkaan amma fedhetti ati sirraa askan fuudhu ni sirraa naaf niin gaafii fuudha intala mana gaafachuu dhufee irratti mana dhufee faraan tamaam us ayyaa adii kiyya. Akka namaa Kalas mee askan ni naaf Silliina amma dubbii tana keessa hin seenin nu ganaati. Boo Yaaddoo. amma Kalaas amma wallahi ammaan si dhufaatee bakkuma jirtu manuma Mana illee. si dhufna kalaas mana dhufnee wajjin haasofna. Wallahi niin bilbilaa miti niin bilbila. Yaaddoo. Ayyee tamam tamam wal agarre wal agarre tamam Waan ayyee. akkanaa kana dhiisi. Ayyee. Nageettiin maali? Ayyee. Cufatee jira bilbila. Ayyee. Ammati. Agartee akka inni goggoratu. Akka inni goggoratu agartee ami? Kalaas dhiisi yaaddoo naatu itti dhaqaa kabajamtoota daawwattoota keenya yaaddoos agartanii dhageessanii kunnoo yaadni isaa kanuma waan biraa haasawaa yaaddoon akkana wal godhuun gaarii miti hangama kiyya naasoo kiyya fixadhee hin jira. Hanga viidiyoo biraa qabannee walitti deebinutti nageetti gama kiyya. Kanaafuu yaaddoo kiyyaan asumaan dhaamsa dhaamsa ilmaan kee kabajaa ta'eetiin taa'i ilmaan kee guddifadhuun siin jedha. Insha Allah hangam viidiyoo biraatiin isinitti deebi'uun faana turaa. Ciao.